Kunoo dhufee obboleewwan koo Rahmaan na gargaarraan naaf dhagahaa mee waa'ee sabriirraa. Kunoo dhufee obboleewwan koo Rahmaan na gargaarraan naaf dhagahaa mee waa'ee sabriirraa. Xiqqoo obsa isinii dhaamaa naa laaffifnaan Rahmaan. Obsaa obsaa obboleewwan koo mee obsaa waa hundarrattuu mee obsaa Rahmaantu nu waliin jira Rahmaantu nu waliin jira. Yookaa yoof imalan yoo qalbii qabaatan bakka yaadan gahuu miilli kaayoof deemu silaa gufuun dhabuu kufaatiis waan dhabuu. Sababni isaa jireenyi aarsaa qaba dadhabbiif dararaa obsaan keessa dabru. Bu'aa Rahmaaniin kadhachaa bu'aa bahii maraa kaayoo deemtuuf sana gaafa ati geesse bakka mul'ata kee gaafa ati geesse gaafa abjuun kan kee bakka dhugaa geesse boru siin firoomaa kan aldha si dheesse boru siin firooma aldha si dheesse. Yaa obboleessa koo dhaamsa koo dhagahee amala tolfadhu qur'aanaaf hadiisa rasuulaatti hojjadhu. Nagahaaf rahmata kee yaa Rabbi irratti nuu buufadhu. Nama gaarii ta'ii Allahu kadhadhu kaayoo kee filadhu bakka yaadde gahuuf obsaan tarkaanfadhu. Obsaa obsaa obboleewwan koo mee obsaa waa hundarrattuu mee obsaa Rahmaantu nu waliin jira Rahmaantu nu waliin jira. Hundattiin haasahin icciitii garaa kee of keessa dhokfadhu adeemsa karaa kee gara fuulduraatti oofadhu kaayoo kan kee dhiisuuf akka gara duubaa xiqqolleen ilaalle Rabbii guddaa kadhu siif dhagaha Rahmaanii. Obsaa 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 obboleewwan koo mee obsaa waa hundarrattuu mee obsaa Rahmaantu nu waliin jira Rahmaantu nu waliin jira. Halkan guyyaan jennu isa kajeella yeroo maraa duuban nurraan deebisin kenna kaayoo maraa. Obsaa obsaa obboleewwan koo mee obsaa waa hundarrattuu mee obsaa Rahmaantu nu waliin jira Rahmaantu nu waliin jira. Dhaamsa koo dhagahii fuudhadhu qalbiidhaan of duuba deebi'iif kaayoo kan kee dhiisiif kan namni siin jedhu ati waan dhagahiin gara fuulduraatti galma kan kee gahuuf bakka yaadde gahuuf deemsa keetti fufii kaayoo deemtuuf saniif uf dhagahi ati. Amala namarraa kan aldha si faarsu kaayoo kee addaan kutuuf gaafa kaayoon kee cite borcilee si diba wanta ati hin qabne sirrattuulee kijibaa. Yaa Rahmaan irraa nu baraari kufaatii waa maraa nu milkeessi waan nu yaanne maraa. Yaa Rahmaan irraa nu baraari kufaatii waa maraa, nu milkeessi waan nu yaanne maraa. Obsaa, obsaa, obboleewwan koo mee obsaa, waa hundarrattuu mee obsaa, Rahmaantu nu waliin jira, Rahmaantu nu waliin jira. Obsaan tarkaanfadhaa, obsaa rakkoo maraa, Rahmaaniin kadhadhaa, Rahmaantu furaa bar rakkoo maraa. Furmaanni isa harka jira, waan rakkoo ta'e maraa isatu namarraa furaa. Nurraa furi yaa Rahmaan, obsa nuu kenni, nu tarkaanfachiisi rakkoo maraa, nu tarkaanfachiisi rakkoo maraa. Irra nu aansi rakkoof dararaa, nu geessi yaa Allah bakka yaada muraada kennaa maraa. Obsaa, obsaa, obboleewwan koo mee obsaa, waa hundarrattuu mee obsaa, Rahmaantu nu waliin jira, Rahmaantu nu waliin jira. Keessa nu dabarsa rakkoof dararaa, isa kadhanna nu yeroo maraa. Keessa nu dabarsa rakkoof dararaa, isa kadhanna nu yeroo maraa. Obsaa, obsaa, obboleewwan koo mee obsaa, waa hundarrattuu mee obsaa, Rahmaantu nu waliin jira, Rahmaantu nu waliin jira. Obsaa, obsaa, obboleewwan koo mee obsaa, waa hundarrattuu mee obsaa, Rahmaantu nu waliin jira, Rahmaantu nu waliin jira.